Maaliifin ja'a waan jiru kana walii hidhataadha. Waan jirutu walii hidhataadha. Shirri ammallee xaxamaa jiru karaa bahaa kanarratti shira xiqqaa miti. Namni hedduun hoggaa namni haasa'u akkanuma akka haasa'u garuu namni waan dhaga'uu fi waan arkurraa waa haasawa. Amma duratti waa'ee dhagaa bu'uuraa achi kaayan tokkorraa dubbannee dhagaan kun dhagaa qofaa miti. Dhagaan dirree dhawaa kaayama kun dhagaa Kileemiilaand biitituun teenyaa tajettuudha jennee dubbanne. Dubbiin san dharan taanee deemtee dhufte. Warri kitaaba reer'isee bamoo aadaa dhaqan reer'isee heer'isee jechuun heera warra isaa. Kana kajoomee warri kitaaba san qabdan dubbisaa ilaala. Kitaaba san keessatti maal ja'a dirreen dhawaa lafa isaati ja'a. Yoo dhugaa deebinee seeratti deebines waan garii laata uummata ollaatii wajji waliin buunaa jennee hoggaa garii irraa if qusanna irraa if qabnaa jechuudha. Garuu wanni takka hoggaa daangaa dabartee dhufte ni dubbatta jechuudha. Maaliin jechuu barbaade? Wanni naannawa Zeeyilaa deemu jiru kunii fi lafti Awaashii gadiitii fi shirri kililii afur keessa hojjetamaa jiruu fi summii magaalaa Jabuutii keessa faca'aa jirtu wal qabattee deemte jechuudha. Nuti hoggaa garii Oromoon siyaasuma ifa dirree jiru kan oofa garuu shira siyaasaan beeku Oromoon dhugaa rabbii. Rabbummaan wanni nu dandamee fi asiin nu ga'e waan saboota biraa shiran yaanneef waan nama nu keessa jiru hin jibbineef waan kadhuuf cufa akka hortee teenyaa laalluu fi rabbiin qulqullummaa keenyaaf balaa hedduurraa nu eewalee jechuu barbaadeeti. Wanni amma dirree dhawaatirra deemu jiru kun maal jedhee hayyuun isaanii tokko ka Ogaadeen bulchuu fi ka paarlamaa Itoophiyaa keessa jiruu fi kadirree dhawaa jiru fi Jabuutii jiru harka wal qabannee hojjechuu jirraa jee. Haga uummanni Oromoo gartee political conflict ma jirtu kanaa fi rakkoo amma jirtu tanarra dhaabbannee fedhii teenya dafnee galmaan ga'uu geenyaa jee haasawe. Tokko naannawa Zeeyilaa kana warri isaati warri Ogaadeen wanni kana dhiibuu fi jiraniif Zeeyilaa lafa bishaanirra jirti. Seenaa irrattis lafa dur nagganni seenuuni ture. Dubbee wahiitiif qopheeffatanii jiran jecha dur 77 Hawaashii gad Soomaalita kajansan bal'inaan irratti hojjechaa jira. Irra hojjechuu ni danda'an garuu ni arkatanii hiitu dubbiidha. Amma kaartaalee isaan baasan kana laalaa waan adda addaa humna waraanaa hedduu karaa baabbilee kanatti leenjifachaa jirraa jedhanii dubbachaa jiranii jechuudha. Oromoon waan isaan bakka adda addaa godhu jiran kana ijaan laaluu danda'utu irra jiraata. Shira isaan oofuu jiran kana Mustafee Akjar namichi jaan kun abaabilee saatiitu achirraa shira kana fide. Shira shanta Soomaaliyaa Hawaashii gajjoo kan abaabilee saatii deemaan jechuudha. Arra sanumaatu babal'achaa jira. Oromoon kana quba qabaachuudha qaba. Kan Oromoon garaagarummaa isa jidduu jiru haga danda'utti dhiphisee hegeree Oromootiif yaaduutu irra jiraata. Hegeree Oromootiif maaliif jennaan Oromiyaan sa'aanan irraan guune aanan sa'a kanaa dhuguudhaaf namootiitu maraachaa jira jechuudha. Kakara kaanii dirree dhawaa keessatti ijoolleen Oromoo mana hidhaa keessa jirtu akka malee miidhamaa jiran. Nama tokkotu mana hidhaa daree biyyoo keessaa bahe. Jireenya Oromoon naannawa san keessa hidhamaa jirtu bulchiinsa Harar san jalatti azaaba keessatti hidhamuutu irra hoyyaadha warra jirutu jira. Bulchitoonni yoo jiraattan yoo onnee dhawata Oromummaa qabaattan yoo wanniin hin anjoo kan isinit dhagahame ka achi gubachuu jiru qaama keessanii dhaqaa laala. Okay, dhaqaa laala. Warri qaban qabaa hin guunne kun warri amata dhufaa fi dabraa sirna dhufu jala fiigee Oromoo miidhu kun silaa Oromoo fi tuttuquu baatanii gaariidha jechuudha. Okay. Yeroo hunda Oromoo kamiidhu alaa galteedha. Garuu naannawa hangas keessa taa'anii Oromoon hoggaa uummata jara kanarraa boochuu bulchitoota sanirraa Oromoo fuqaaniidha jechuudha. Oromoodhaa fuqaanidha.
arana annawa san keessatti naannawa adare san keessatti warra garte laseetu akkamo South Africa ifmuree handura arargeeta na keessa mooraa jaarratee taa'u kana horii abbaan dikheen darbate ambiti dhagaan darbatti jan waan milishaan Oromiyaatiif mootummaan Oromiyaa Oromoo godhu jiru arkaahi warri kun jechuudha warri namarraa dubbachuu jiru kun seenaa walii wal beeyna wal tuquun barbaannu jenneeti malee wal keessaas jirra wal tuquun barbaannu jenneeti malee waa hedduu afaaniif qabnee jirra jechuudha warri arra qabaa nagadhiisa jettanii nuti bulchiisa naannoo Hararii jettanii mana Oromoo diidanii warra Soomaaliyaa irraa dhufeef lafa gurguraa jirtan halkan guutuu makiinaa targaan qabne isin keessa deemaa jechuudha okay lafa Oromoo irraa fuutanii lafa Oromoo alagaan biyya biraatiif dabarsaa warra keessan dargaggoota keessan hegeree isaaniitiif akkatti jiraatu waan ammoo buqqisaa jirtan Oromoodha jechuudha waan ati arra facaafachuu jirtu kanaatu boru simiidhu ta'a okay isin Amaarri dhufu Amaara gosa galtan Tigree dhuftu Tigree gosa galtan Kaan dhufu Kaan gosa galtan mootummaa dhufaa dabraa fakkaattanii jechuudha boru Oromoon dhufees nuti Oromoodha jettan akka sabaatti kabajaan namaa qaba nama tokkoon tuqwan kabajaan namaa qaba garuu gaafa Oromummaadhaan dhufan waan hin jiru raayif boodan deebi'u jechuudha akkuma warri gaafa abdi ileen bulchuu ture biyya san annagu Tigree baalla dhalanne januti Tigree warri Ogaadeen saga haasawa abdi ilee san boodeebi'a dhageeffadha annagu Ogaadeen ku Tigree baalla dhalanne jan gaafa garuu nuti mana hidhaa jeel Ogaadeen cufnee isaan bilisoomsine dhiini ijoollee teenya bilisoomsee Mustafee Dirree baqaa keessaa finnee angoorra kaayan diinni isaanii jalqabaa Oromoodha ta'e jechuudha